bulaa silaa waa dawwii teessan laal meeqan goona. Hello. ولك الو. Dhandhamuu beenaa waan akka qurxummiitis ajajaan qurxummii keenyaa yookaan kan qurxummii xabbasee nu afaan guruu isaa maata shukulee marbeel rammee jedhama. Kana Dhufe si laalu, dhufe si laalu, dhufe si laalu. Ya biyya qilleensi. Arra adawwii ijoollee haramaa keessa ijoollee ganda sadiitiin faarsuu dhufee isiniin jedhu maata shukulee marbeel. Ijoollee ganda qoree, ijoollee ganda tarree, ijoollee ganda firistiniin faarsuu dhufee maata shukulee marbeel. Adawwii isaanii gartee agamu koo gahee diila kaayee gartee laal daaraa godhee habaa amesurraa daaraa bubbee buute sana anaa sirraa godhee maata shukulee marbeel. Maaltu caalaa odoon hin deemneen ballama seene dhufeen si laalaa. Dhufe gaafunoo ballama guutuurra maaltu caalaa. Dhufe si laalu, dhufe si laalu, dhufe si laalu. Ya biyya qilleensinsi, biyya bishaansi, biyya midhaansiidha, biyya iyyuu caalu. Ee dhufe si laalu, dhufe si laalu, dhufe si laalu. Ya biyya qilleensinsi, biyya bishaansi, biyya midhaansiidha, biyya iyyuu caalu. Haroo maayaa kootu maayaa isiiti hawwata turiizimii Harargee Bahaati asitti wal harkaa kan dhiiraa fi dhalaati kootu siin nyaachisaa qurxummii isiiti uleenuu hin galtu asirraa gara biyya teeti doonii korraan fa'a qalbiin Amiirka siseeti Amiirkaa Harargee maayaa siiti kootu bashannanuuf haroo maayaa siiti kootu bashannanaaf haroo maayaa siiti. Wamacaata shukulee marbee maayaa haroo maayaa maayaa siitii keessatti argamna. Adawwii ijoollee maayaa siitii hunda libaata abbaa lama shakaratti itti goone uuta abbaa lamatti gasuu hin tokko irraa nuu yaasee haroo tiyya nuuf jiraadha. Adawwii teessan arjuun faa achirra kaa'ee jiraanu. Bahar qaxxaamure lafa naannawee hiree aloolu. Biyya yuulabee barbaadee dabbi'an waan sirra caalu. Bahar qaxxaamure lafa naannawee hiree aloolu. Biyya yuulabee barbaadee dabbi'an waan sirra caalu. Ee dhufe si laalu, dhufe si laalu, dhufe si laalu. Ya biyya qilleensinsi, biyya bishaansi, biyya midhaansiidha, biyya iyyuu caalu. Ee dhufe si laalu, dhufe si laalu, dhufe si laalu. Ya biyya qilleensinsi, biyya bishaan. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. TikToka kiyyaa kan 10,000 Finfinneetti hin kabaje. Kan 20,000 ammoo Kombolchatti hin kabaje. Kan 30,000 ammoo GP ijoollee Baabbilee yookaan GMB walumaa galatti ijoollee Baabbilee isaan warri nu simate. 35,000 irratti ammoo magaalaa Wotarii. 40,000 irratti ammoo magaalaa Harar Meeshiin keessa. 45,000 irratti ammoo har'a Maayaasiitii keessatti argamna. 50,000 ammoo Gursumii fi Biyya yuulabee barbaadee dabbi'an waan sirra caalu. Bahar qaxxaamure lafa naannawee hiree aloolu. Biyya yuulabee. No, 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 no. Bakka kanatti argamna. Kanaafuu gartee uummata kiyyaa ijoollee Oromoo, ijoollee Harargee bahaa hunda keessanuu isiniin jaaladha. Akkuma isin na guddisuuf yaaltanitti anillee isin guddisuuf isin cinaan jira. Adawwii ijoollee hangaan dubbiyyee hangaan dubbadhee sana hunda laal. Lafa kanatti godhe. Adawwii ijoollee Haramayaa ganda tarree gartee laal anaatu asirraa yaase siin jee. Libaata abbaa lama shakarratti itti godhee abbaa lamatti kan suuqatii ittoo karaa naa asirraa yaase. Aboo adawwii teessallaa gartee akka muka goggogeetti bite jala caqaa'ee garaa bubbee bute abaa amma suuraa tabaan asirraa asirraa godhe siin jee maata shukulee marbe. Namni ammaa talaa namaa fi kun yoo boontee karaa irra deemte maaliif boonaa maal harkatee midhaan maata shukulee marbe. Laal asirra kaayite ilma namaa maata shukulee marbe. Kanaafuu ijoollee ganda tarree mataa gadi qabatinaa ol qabadhaa madda aartii ijoollee ganda tarree maata shukulee marbeen isiniin tola. Adawwii teessan ammoo laal. Haramayaa keessa dhufee ijoollee Haramayaa keessa ijoollee ganda sadii adawwii isaanii libaanota irra buusu dhufee maata shukulee marbeen adawwii ijoollee ganda tarree ijoollee ganda qoree ijoollee ganda Filistiin adawwii isaanii libaata abbaa lama shakarratti godhee utuu abbaa lamatti kan suuqee tiktok irraa naa isiirraa yaase mirkanyaan daaran baatu akka muka goggogee muka ibidda jala caqaa'ee gartee laal adawwii teessan naa isiirraa gubee ilee bishaan butee haa taatu habaa mansuuraa daaraa gubee butu san baataa ta'u sin jeeboo nama ammaa tanaa hunda oola gurra kan inni sin jeelal yaa ijoollee yaa ijoollee Haramaa yaa ijoollee maasiiti adawwii teessan. Arra adawwii ijoollee Haramaa keessa ijoollee ganda sadiitiin faarsuu dhufee isiniin jedhu maata shukulee marbeel. Ijoollee ganda qoree, ijoollee ganda tarree, ijoollee ganda Filistiiniin faarsuu dhufee maata shukulee marbeel. Adawwii isaanii gartee hanga muka gahee diila kaayee gartee laal daaraa godhee habaa Mansuuraa daaraa bubbee buute sana anaa isirraa godhee maata shukulee marbeel. Laa namni ammaan tanaa namaaf hin godhu. Namni ammaan tanaa namaaf hin godhu yaa ijoollee maasiiti. Histi godhaa ilmi namaa ta ilma namaa laal irra kayyatinaa irra jirta karaa keessan itti fufaa isiniin jedhu maata shukulee marbeel. Milqanyaan daaran baatu laa silaa waa dawwii teessan laal meeqan goona. Ijoollee Haramayaa, ijoollee ganda sadii gartee, ijoollee ganda tarree, ijoollee ganda Filistiinii fi ijoollee ganda qoreetii midhibaa haayil shukulaa marbeel. Aboo adawwii teessa libaata abbaa nama shakaratti itti godhee uta abbaa namatti gasuuqee tiitoo karaa naa isiirraa yaasee akka muka gogeetti ibidda jala caqaa'ee daaraa isiirraa godhe laal. Naa isiirraa godhee abaa masuura godhe. Aboo adawwii ijoollee maasitti akka godhame. Akkana goonaa naaf jabaadhaa naaf jiraadhaa ijoollee maasitti isin jaalannaa madda aartiiti isinii abbaan badee isin hin caalu. Talma namaa irraa dhiisaa gurra irratti cufadhaa laadha fafaf godhe jira. Aboo yaa ijoollee addeellee. Ijoollee addeellee ijoolleen addeellee ijoolluma maayasiitii keessaatti gaawwama adda shukulee marbeel. Isaan ofaarsuun hin malle. Aboo maltee jirti siin jedhu maata shukulee marbeel. Adawwii ijoollee addeellee gartee dubaraa fi dardara keessanii maata shukulee marbeel. Libaata abbaa lama shakarratti godhee uta abbaa lamatti gasuu gadi tuqaraa naa sirraa asee. Namni ammaa tanaa namaaf godhu yoo gabbate maaf gabbata yoo qalate maaf qalata yoo batte maaf goota aboolaa kana kee ni beekta. Wamaatu shukulee marbeel kanaafuu adawwii ijoollee addeellee beekan godhamoo akkas goonaa. Adawwiin asruu fi firroo. Adawwiin asruu fi firroo gartee libaata abbaa lama shakkaratti godhee uuta abbaa lamatti gasuu qatii tokko irraa nasra yaasee akka muka haddaaraatti ibidda jala cikaa'ee akka laaffisoo baadiyyaatti of darbee liqimnaa sirraa godhee sinjoo maal shukulee marbeel gurus godhi usi maal isaan hinjiin gurus godhi wamaatu shukulee marbeel. Isaa saahiba kiyyaa saahiba kiyya qaqqaalidha warra mayaasiitii kasan naa feere isaanii kanaafuu adawwii isaanii milqanyaaf sharranyaa isaanii adeemaa mijaama qalbisaa qalbii ama hunda. Dawi bontu lungola mashkoriba Bisi bisi le malale Obsaa kiyya tokkicha mayaasiitii tokkicha warra huraa wamaata shukulee marbeel ijoolleen huraa arjummaa qabaa. Arjummaa qaba maati shukulee marbeel gartee hammeenya namaaf hin qabu garaa keessa nyamnyamii minaamin nama duuba jechuu hin beeku adii beektii ijoolleen kuraa maati shukulee marbeel itti dhiyaadhu laali jecha kiyyaa miti jecha addunyaan jettuuti maati shukulee marbeel kuraasii miti addunyaa irratti utan beekamtu haasidaa istii hin qabdu maati shukulee marbeel kanaafuu obsaa maal hin jiru gurruchuu edii galii qabsi waa inni ta'ee itti dhiyaadhu laali maati shukulee marbeel itti dhiyaadhu jennaan ammoo Arra adawwii ijoollee Haramayaa keessa ijoollee ganda sadiitiin faarsuu dhufee isiniin jedhu maata shukulee marbeel. Ijoollee ganda qoree, ijoollee ganda tarree, ijoollee ganda Filistiiniin faarsuu dhufee maata shukulee marbeel. Adawwii isaanii gartee hanga muka gahee diila kaayee gartee laal daaraa godhee habaa Mansuuraa daaraa bubbee buute sana anaa isiirraa godhee maata shukulee marbeel. Laa namni ammaan tanaa namaaf hin godhu. Namni ammaan tanaa namaaf hin godhu yaa ijoollee maasiiti. Histi godhaa ilmi namaa ta ilma namaa laal irra kayyatinaa irra jirta karaa keessan itti fufaa isiniin jedhu maata shukulee marbeel. Milqanyaan daaran baatu laa silaa adawwii teessan laal meeqan goona. Dadaba Dawi bontu lungola mashkoriba Oflana daba jifte narakisu Ijarana mare gammachuun dhaalame if bira hin dhaabe meeqa amna bulee. Gaaddisa qoosaarii jireenyaa fiinsi abdadda. Yeroo tolaa Hirkoosii jalatti roobaa fi caamallee baqadaa. Dangoo shaalaa gannaa fandisha dunkisha. Dangoo shaalaa Marbeel arra kunoo Haramaayaa doonii irratti argamna. Adawwii ijoollee Maayaasiitii nu asirra kaa'ee billaa aleegaa. Waan ajaa'ibaa gaa Maayaasiitii kas deemnee waan isii qabduudde isin garsiisna. Akkasuma masnoo adda addaa qabdii, dinnicha hanga qayyasiraa fi haarootii ijji waan is taate yoo biif gartee silkii irratti haaroo siif luqqisnaa jiru. Yoo dhiiga fixattee qayyasir siif buqqisnaa jiru. Vitaamina finnaan qurumbaanis ni jirti, salaxaa cirreessi nyaachisnaa, jimmaa barbaaddus hiqinurraa achi michi kasiin jiru kanaa jira billaa aleeka. Haramaayaan ta'u waan hundaan marfamte, keessattuu shamarran Haramaayaa fuunaan fa'a amatuma kana amata dhufu TVS bittee jiru. Amata dhiyaanu Sinotiraak. Qubii guurtee haana bulchuutu yoo feetee dhala Haramaayaa fuudhii. Osoo hin geenye mala. Har'a bakkitti argamnu bishaan Haramaayaa gubbaadhaa wamaata shukulee marbeel. Bishaan Haramaayaa gubbaas bakkitti argamnu akkuma reefu isin himetti dhandhamuu beenaa waan akka qurxummiitis ajajaan qurxummii teenyaa yookaan kan qurxummii xabbasee nu afaan guuruu isaa wamaata shukulee marbeel rammee jedhama. Kanaafuu isa bira Kanaafuu isa bira dhuftanii qurxummiis nyaachuu ni dandeessan, yoo dooniin bashannanuu feetanis dooniis bashbash. Haroo Maayaasiitii qootuu ijoolleen haroo Maayaasiitii hundumtuu hin qabdu isti. Kanaafuu adawwii rammee kiyyaan baatu abbaa lama shakarratti si godhe abbaa lamatti gasuuqee anaatu gartee shakaraase adawwii isaa hunda laal. Gannaa fandisha dunkisha. Hangaasuu falaqii abraasha bashaasha. Naaroobi gammachuu hogguunaa fororsi. Fash fash godhi fash fash godhi shaashaa.